Kanaaf duuba aarii irraa osoo namicha kana tumaa jiru. Yeroo kana osomaa tumaa jiru sagaleen tun ta Rasuula Rabbiiti jechaa dhageennaan ulee tana na harkaa buute jedhe. Nabiin Rabbii natti dhufanii, "Yaa Abaa Mas'uud," naan jedhan jedhe. "Ati amma namni kun tajaajilaa keeti, khaadima keeti. Tumuu fi garafuullee mirga qabda, namni sirraa si dhorkuu danda'u hin jiru. Garuu wanni ati beekuu qabdu, akkuma hanga sila ati gabricha kee kana irratti aangoo qabdu caala Rabbiin aangoo sirratti qaba. Rabbiin sirraa kafaluun malaa beeki," naan jedhan jedhe. "Jechi kuni onnee kiyyarratti ulfaatee," jedhe. "Yaa Rasuula Rabbii, hardhaan naa daangaadha. Abadan nama tokko harka kiyya irra hin baasu," jedhe, "umrii kiyya guutuu. Gabricha akkana godhe kanallee akka Rabbiin maasiyaa tiyya tana naa dhiisu kunoo hardharraa Rabbi kiyyaaf jecha bilisoomse jedhe Abdullaahi Abi Mas'uud al-Badrii radiyallahu anhu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، قال جدا: من ضرب غلاما له حدا لم يأته، namni gabricha isaa waan inni hin fidiniin tume, yani badii inni hin dalaginiin, haddi daangaa wahii ta inni cabseen ala akkanumatti isuma aarsee tume, أو لطمه, yookaa namni nama kabale, فإن كفارته, kaffaaraan isaa, wanni macsiyaa san isarraa haqu, أن يعتقه, gabra san bilisoomsuudha jedha. رواه مسلم, Muslimtu odeesse. وعن هشام بن حزام رضي الله عنهما أنه مر بالشام، حكيم ilma Hizaamtu biyya Shaamii irra dhufe، على أناس, ummata tokkorra dabre، من الأنباط, qonnaan bultootarra، وقد أقيموا في الشمس, haala aduu keessa dhaabsifamanii، وصب على رؤوسهم الزيت, haala mataa isaanii irra zaytiin bu'een. فقال: ما هذا؟ Jarana kuni maali jedheen. قيل: يعذبون في الخراج, mootummaadhaaf gibira baasuu keessatti. وفي رواية: حبسوا في الجزية, jizyaa kafaluu didanii jennaan qixaatiin kun irratti argamee jedhaniin. فقال هشام, waan jedhe: أشهد أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، Rabbiin ragaa baha, kunoo ergamaa Rabbii gurra kiyya kanaan akka isaan jedhan: إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا, warra duniyaa keessatti nama azaban, warra duniyaa keessatti nama rakkisan, Rabbiin guyyaa qiyaamaa isaan qixaaxa, isaan rakkisaa jedhan Nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام. فدخل الأمير, amiirri hogganaan hawaasa san akkas godhaa jiru sun fiigee، فدخل على الأمير, amiira irratti ol seene Hishaamin kun duuba، فحدثه, hadiisa kana itti hime، فأمر بهم فخلوا. Yeruma kana mootichi illee adaa dubbiin dubbii jabduudha jedhee, duniyaaf jecha nama azabnee Rabbiin nu azabaa jedhee, ummata san gadi dhiisaa jedhee, ummanni sun karaan isaanii gad dhiifamee jechuudha. Muslimtu odeessa. Ambaata jechuun الفلاحون من العجم, qonnaan bultoota jechuu, warra Araba hin ta'in irraa, saboota biraa irraa warra ta'an jechuu. بارك الله. Maanaan hadiisa kanaa, Hishaam nama jedhamutu saxaabticha beekamaadha. Hishaam ilma Hakiim ilma Hizaam biyya Shaamii dhaqee yeroo inni jedhu, mootummaan hawaasni gibira kafaluu dinnaan, waan waggarraa gibira kafaluu dinnaan, ummata kana zayitii mataa isaanii irra naqee aduu saharaa danfaa kana keessa dhaaba. Rifatee, jarana ummanni kun maaliif akkana azabamaa? Maali zayitiin oowwa kanaan sammuu isaaniitu bishaan taate, zayitiin irra naqanii danfa kana keessa dhaabatan maali jedhe. Ummanni gibira kafaluu didee, kanaaf azabaa jira mootummaan jedhe. Aboo wallaahi, Rabbiin kiinatti ragaadha, gurra kiyya kanaan Rasuula Rabbii dhagaye. Mootummaa tahee nama kamuu nama duniyaa tanarratti nama azabu Rabbiin guyyaa qiyaamaa ni azabaa. Nama duniyaa irratti nama azabe Rabbi guyyaa qiyaamaa ni azaba jechuun Nabii Rabbii irraa dhagaye jedhe. Yeroo kana daddafee amiirri rifatee ummata san gadi dhiise. Duuba gaa nama meeqa namni hidhaama lafa jalatti umrii isaa guutuu tana buute bakka inni jiru wallaala. Ka jira moodu'aa isaa wallaala. Ka ammoo qaama irraa cicciranii nama meeqa jiraa isaa, dubartii fi ijoollee meeqa ka wal bira awwaalan. Ka osoo inni jiru biyya irra rara. Waa meeqa wanni mootummaan addunyaa tanaa hojjettu, subhaanallah. Kana hunda Rabbiin haguma badii isaaniitii olitti inumaa itti dabalee Rabbiin guyyaa qiyaamaa isaan azabuuf jiraata. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عباس را فمي رب الراها جالة، قال نجد: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا موسوم الوجه، رسول ربي harree takka ka fuulli isaa waddame argan. فأنكر ذلك, waan kana morme رسول ربي، فقال نجد: والله لا أسمه إلى أقصى شيء من الوجه، fuula isaa kanarraa bakkuma kamiyyuu ani abadan. Harree kana hin wadduu jedhan, miqqisaata isaa hin baasu. Wa amara bihimaarihi, harree sanitti ni ajaje, harree ufiititti Rasuulli. Fakuwiya fi jaaciratayhi, tafa isaa taa'aa isaa ka duubaa kanarra ibiddaan duuba gubamee jechu. Fahuwa awwalu man kawal jaaciratayn, nabii Rabbiittu jalqaba nama taa'aa harree duubaa kana gubee jechu. Rawaahu Muslim, Muslimtu odeesse. Yani ma'anaan isaa maal inni? Shari'aan Islaamaa hatta namni yoo wal lolellee banii Aadam kana fuula kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ni kabaja. Yani wanni nama godhu, wanni namatti nachi gargaltu, wanni namni nama kana homa kamiyyuu dhimmuma feete wanni ittiin namatti dubbatuu dandeettu osoo hatta ijallee qabaatu baatte fuula keeti kana. Osoo Rabbiin fuula kee kana guutumayyuu ka gadi haqu taate, faayidaan itti qabdu maalitu? Bakka kabajamaa hagana gahu kana shari'aan Islaamaa banii Aadamii miti, hattaa beelladaayyuu hin tuqinaa jetti. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hattaa haadha manaatii yoo wal loltee jette, ijoolleete fuula eeggadhuu jetti shari'aan Islaamaa, hin tuqin. Banii Aadamii miti, ilma namaatii miti, beelladaayyuu fuula keessa hin gubinaa jedhe. Amma harree fa'a, harree garii fa'a namni mallattoo itti godhatuudhaaf, yoo harreen 20 30 ganda kana jiraatte wal fakkaatte, harree ofii san mallattoo itti godhatuudhaaf gurra fa'a irraa mura. Funyaan isii kana fa'a yookaan gogaa isii fuulaa kana fa'a yookaan hidhii isii kana fa'a irraa muraami. Kana shari'aan Islaamaa haraama goote jechuudha. Fuula bakka kabajaa isiiti, harree fi wanni sun kabajamaa beeki. Wanni hundi waan ittiin kabajaan, fuulli beelladama kamiifuu kabajaa isaati. Nabiin Rabbii harree akkasitti namni fuula ibiddaan gube arganii jennaan, laalaa kuni hin barbaachisu, abadan fuula tuqamuyyuu hin qabu jedhama. Taa'aa isaa kana duuba irratti bakka lukaa kana akkanatti albee oowwisanii qaama isaa san tuqanii mallattoo irra godhanii, waggaa 10, waggaa 15 boodallee mallattoo saniin harree teessan beekuu ni dandeette. Walaakin fuula isaa kana kabajaa isaatiif jecha dhiisu. Harreellee subhaanallah, amantii harree kabaju gartee takka duniyaa irratti. Subhaanallah. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه حمار، نبي ربي إر هرين تك دبره، قد وسم في وجهه، حال دوب فول إساء كان كيسا نكسي فمن حال فول إساء كان كيسا gubameen. فقال waan jedhe: لعن الله الذي وسمه، nama harree kana fuula keessa niqaasa godheef, nama harree kana fuula isaa keessa gube Rabbi haa abaaruu jedha. رواه مسلم, Muslimtu odeesse. Yani maal jechuu? Akkamitti harree tahee beelladama kamiyyuu tahee, fuulli waan hundaatu, hattaa waan lafarra yaa'u kana, hattaa bineensuma fedhe haa ta'u, fuula isaa keessa hin tuqamu jechuudha. Funyaan isaa keessa, ija isaa keessa, osoo inni jiru ilka isaa keessa hin caccabsan. Bakka kabajaa isaati. Bakka inni itti riskii ittiin olii gad taabatee fiigee olii gadi hin galu. Bakki sun isaa kabajamuu qaba jechuudha. Hin tuqamu. Qaama biraa irraa yoo fakkeenyaaf waan sanin mallattoo godhatu barbaadde, qaama biraa ibiddaan tuyite, duuda isaa irra wayin gad tuyite, yookaan luka isaa duuba yookaan harka isaa irra akkana ibiddaan shar goote mallattoo irra godhatu ni dandeetta. Qaama isaa guutu ammoo akkas gochuu haraama goote shari'aan Islaamaa. وفي رواية لمسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الضرب في الوجه. نبي ربي دا fuula keessa namni wal dhahuu dhorgan. Hanga feete, abbaa feete yoo wal lolte fuula keessa dhahuu, keessattuu ammoo haadha manaati, ijoolleeti, nama sii gadii fuula isaa keessa dhahuun hin ta'u, badaadha. Maaliif beekta? Bakki kun bakka kabajaati, akkuma irra deebinee dubbanne. Bakka baniin Aadam namattiin haasawu, bakka kabajaa tana yoo ati dhooyite dubbi jabdu jechuudha. Yoo namni kabajaa san bakkuma kabajaa san dheessi irraa deeffate malee, wanni haga hamilee gabrichaa Rabbii cabsuu hin jiru duniyaa tana irratti. Yani fuulli isaa yoo dhahame nama laaluu hin danda'u namni. Yoo ilka irraa cabsite, yoo ija keessaa baafte, yoo hidhii isaa murte, banii Aadam kanatti haasa'uu hin danda'u. Yoo duyda isaa dhooyite jaaketti itti uffatuu danda'a. Yoo mataa isa buruusite waa itti maratuu danda'a. Yoo ija dhooyite, yoo waa marate, khalaas, ijji tun rakkoo qabdi, hawaasa nama hunda beekaami. Kanaaf bakka saniif kabajaa goote shari'aan Islaamaa. بارك الله فيك. وعن الوسم في الوجه، fuula keessatti illee babarreessuu dhorge nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام. Ibiddaan waan akka harree, waan akka fardaa, waan akka beelladaa ofii kana, hatta dubartiin maalleen nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام لعن الواشمة والمستوشمة jedhe nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام. Hadiisa keessatti nabiyyiin Rabbi dubartii niqisaatee godhattuu fi dubartii namaa niqqaasee gootullee ni abaaranii. Niqisaatee ni beeytanii? Niqisaatee jechuun Wanni halluu kana na fakkaata, waan akka hargeessaatiin sihaa isa kana fa'a wanniidhaan godhanii lilmee kanaan gurra kanarraa jalqabdee dubartiin gariin haga gurra kanaatitti areeda kana akkasi bifa adda addaatiin wanni gooti. Bifa adda addaatiin yookaan immoo bakka mallaa isii boqoo isii kanarratti waan san godhatti yookaan nyaara faa jidduutti waan san gooti, bifa biraa itti baafti jechuudha. Wawwaraante nabiyyiin rabbii dubartii akkas gootu san ni abaaran. Abaarsi rabbii irra haa jiraatu. Duniyaa tana irratti namni rasuulli rabbii abaaran rabbiin irraa abdii maal qaba dhiiroo obboleessa islaamaa. Abaarsi guddaan irra abaaramaan namaa nama rasuula rabbii irraa abaarsa argate, subhaanallah. Abaarsa haadha abbaa eeggadhu, abaarsa obboleessaa eeggadhu, abaarsa nama guddaa eeggadhu jedhaniimi. Abaarsi guddaan nama abaarame jechuun nama abaarsa rasuula rabbii irraa fudhate alayhi salaatu wassalaam. Sun dhugumatti khasaare, dhugumatti salphate. Ka waan rasuuli rabbii irratti nama abaaran dhaqee harkaan itti deemee abaarsa rasuulaa san qeebale dhuguma salphatee beeku, dhugumatti xiqqaate. Nabiin rabbii alayhi salaatu wassalaam nama ribaa nyaatu, nama farsoo dhugu, nama farsoo namaa fidu, nama warshaa farsoo keessa dalagee farsoo kana asii fuudhee achi geesse, caasiraha mustaasiraha, nama isa namaa cuunfu, ammoo namni cuunfu, nama waan akkanaa dalagu hundi isaanii abaare rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam. Salphinni guddaan ati osoo duniyaa irra jirtu abaarsa rasuula galgala ganama keessa jiraatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu haa tiisu. رياض الصالحين نصرتم الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Recording stopped. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. آمين، بارك الله فيك، حياكم الله. Yoo rabbi nuuf laaffise kitaaba تجريد الصريح مختصر بخاري كتاب البيوع jirra, hadiisa 981ffaa, hadiisa 891 irra jira. Rabbi nurraa haa qeebalu. باب بيع الخلط من التمر. Baaba kana keessa wanni nuti barannu timira irraa waan walitti laaqame akkaataa itti gurguramu barannaa jedhe, akkamitti akka gurguramu. عن ابي سعيد رضي الله عنه قال، ابي سعيد را اوديفم ربي را جالت waan jedhe: كنا نرزق تمر الجمع، timira gadi aanaa, timira bututaa ka hiramnu taanee jedhe, ka namni nuu kennu yookaan bakka adda addaa irraa ka argannu. وهو الخلط من التمر، timira walitti laaqameen jedhan تمر الجمع kana. وكنا نبيع صاعين بصاع، gabaa baafnee kan gurgurru taanee jedhe, kooboo lama kooboo takkattiidha. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي waan jedhan: لا صاعين بصاع، kooboo lamaa kooboo takkaan bitatuun haraama jedhan, hin ta'u. ولا درهمين بدرهم، dirhama lamallee, mallaqa dirhama lamallee dirhama takkaan jijjiiratuun hin ta'u, haraamaa jedhe. Ma'anaan hadiisa kanaa waa'ee bittaa gurgurtaati. Bittaa gurgurtaa waan baniin aadam hundi baratuu qabu. Namni salaata namarraa ilaallee barata, soomallee namumarraa ilaallee sobee obboroo ka'ee haga galgalaatis sooma, hajjiillee namuma duuka deema, ka takka aliif illee hin jirin nama duuka deemee hima hajji. Garuu bittaa gurgurtaa yoo mataa isaatiin hin baratin namarraa baratuu hin danda'u. Irra hedduun ilma namaa akhiraa wanni dhabe sababaa bittaa gurgurtaa kanarratti. Maal daldalataa jira, maal nyaadha, maal dhugaa hin beeku, itti jiraatu malee. Ribaa ummata ganda hunda namni hedduun amma ani ribaa alhamdulillah takkaa nyaadhee hin beeku dhaami. Garuu wanni akka ribaadhaa guyyarraa namni itti fayyadamu osoo hin jiru jennee ni dandeenya. Mee hadiisuma kanarraa fakkeenyaa fudhannu. Abi Sa'iid waan jedhe: timira lallaafaa, timira midhaan gariin wal caalaami, waan akka amma boqqolloon gariin ka qajeelan mataan isaa jabaatu jira. Boqqolloon gariin ammoo lallaafaa jiraami. Timira lallaafaa kana fuunee kumtaala lamaa kooboo lama, timira jabaa kooboo tokkoon jijjiirannaa jedhe Abi Sa'iid radiyallahu anhu. Dubbiin tun rasuula rabbii bira geettee jennaan, jarana jedhe rasuulli rabbii, timiruma kooboo lama timira kooboo takkatti hin jijjiiratinaa jedhe. Yani timira laafaa ka kooboo tokko ka kooboo lama timira jabaa laaltanii kooboo lamaan hin jijjiiratinaa jedhan. Mallaqa lamallee mallaqa takkatti hin jijjiiratinaa jedhan. Mallaqa lama jechuun akka fakkeenyaaf tikeetti wayii muratuudhaaf deemaa jirta. Sharafa dhabdee haa jennu. Bakka hoteela wayii ol seentee yookaan nama saahiba kee wayii ol seentee mallaqa $100 harkaa qabda. Bakka itti sharafattu dhabde. Nama si sharafu kanatti waan siin jedhe, $100 kana sii kenna, garuu sii sharafa. Garuu waan si sharafeef jecha $95 sii kennaa jedha. Amma ati doolaara kana sharafatte malee sarfii hin jirtu, gurgurataa hin jirtu. Doolaaruma 100 waraqaa ta'e tana takka takkatti si jijjiiree, waa 10 10 ta'e si jijjiiree, waan si sharafe saniif jecha qarshii 2 3 sirraa fudhate. Ribaa nyaatte jechuudha. Dirhama 2 dirhama takkaan hin jijjiiratin jechuun kana. Waan wal fakkaatu tokko wama wal fakkaatu yoo jijjiirte, kama akka isaa san fudhatuu qabda. Ni galaami. Zahaba. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duuba laaluun hafe gonkumaa. Harkaan qabanneerraa ifa caalamaa, gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa.